Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtuu, nagaa keessan hordoftoota koo? Alhamdulillah, nu nagaa fayyaa keenya. Isinillee bakka jirtanitti hunduma keessan rabbii nagaa fayyaa isin haa taasisu. Kun akkuma argitanu eeleen keenya dheengaddaa kana fakkaatti. Guyyaa meeqaffaatti tolfamee? Guyyaa meeqatti tolchite? Danuudha miti? Torbiin taanee maasii la'umsi. Torbanadhaati. Torbanadhaa. Jimaataa miti. Qanii jimaataatti miti. Qanii dhumaadhaa ta'uu niisu. Annaa kun akkanatti biddeena bareechuu jammarteetti. Kana fakkaatti. Na irra hedduun kee gaafasuma garuu badaa bareechitee tolchitee sirreessitee ani achumaan an dhiisee gale malee siidhaa tolchaaru. Lama sadii waan akkasii irraa baastee yeroo siin kaatu achumaan dhiisee gale malee gaafasuma akka eelee tolti tolchaa turte jechuudha. Hennaa namoonni gatii isaa maal isaa akkamitti teettanis hunduma isaayyuu gatii isaallee isinitti himaa, like godhaa viidiyoo kana yoo isinitti tole. Kottu irraa baasii kan baane hin geenye. Sisseetti. Sisseetti qoraan isin qusatti. Maashaallah lamatti. Qoraanis namatti boba'ee nama hin gubu. Nama baay'eetu barbaada ammoo isaa yeroo sileessi nu gadhiisnu sana biyyuma keessa taa'anii natti dawwalanii, Addis Ababaa erguu dandeessaa, Hararitti erguu dandeessaa. Lakkii baneef jechi kara sanatti hin erguun hadaraa jette. Tokko fayaa Hararii dawwaltee Harargee hadaraa na ergeettennaan maa eessattuu erguu nan danda'an jennee viidiyoo irratti nan jette. Waan ergituu hin danda'amu garuu. Maal akkamitti bu'ee Itoobisii irra taa'ee deemaa kun moo? Bahuu hin danda'amu. Ani godina Jimmaan jedhe yeroo inni nan erga jedhu, hordoftoota koo, asumaan godina Jimmaati malee godina Jimmaan ala godina yeroon jedhu bakka waanuma naannoo Jimmaa ta'e aanaa. Warri bidda yaaddanis kun ilaalaa, warri biddeena ho'aa yaaddanis ilaalaa isiniin jedha kunoo. Itti kennammee dhaqii xaragadhu. Ilaaltanii biddeen ho'aa. Ilaa amma irraa baasanii rirriitanii itti naqanutti akka kana ho'ite nama cinqiti. Yoo biluu biluu tukkus injeraa kanaaf faqaachuu. Gariin fa'i maal xaafii daakuu xaafiitii siin hin jenne ani isatti daakuu irratti gubaattu. Tokko wayii comment jalatti maa xaafii minaanii miti minaan gubuun. Innaa maa daakuun xaafiinii minaanii miti maaliif gubduu? Haraam aleekum minaan gubuunii jette, maal jettame? Yaa waan ajaaf hin gubamne maagaa dirqama immoo itti fayyadamamuun qaba yoo ta'e. Hojiidhaaf egaa. Akkasii ammas dur immoo kobootaan cidii maal guyyaa guutuu gubaa oolu jarri keenya. Inni ammaa kun bareedaadha. Haala salphaa ta'een isinii siiloftee jedhani jechuudha. Silaa garuu qolaan gubamaa? Qola maali? Qola bunaa. Qolatu irratti gubama qolli bunaa. Gatii daakuu sana moo? Qolatu dhabama. Sababaa qolli bunaa hin jirreef daakuu irratti gubne jechuudha. Irratti gubde. Nuyi eelesii kana siilessinee hin beeknu, maazariirraa qorannee akkamitti siilessitennee. Naa atiis obboleettii keetis maashaallah eeleen isiniif qajeeltii jedhaniiru jechuudha. Naa maazarii keenya immoo kana keenyarra nu qajeelti qajeeltiif. Rakkoon qabu. An durumaa kaasee koo yeroo waggaa 12 kaasee eelee siilessaan ture. Danda'amutti ofii kootti dhuunfadhee jechuudha. Naanaaf bareeddi, alhamdulillah. Of jajuu otoo hin taane, yeroo sanas egaa cidii waan argeen hin siilessinu nuyi daakuudhuma kaatiraamii fa'i, mana ofcoo kaatiraamii beektu miti, sanaan fa'i siilessinaa. Shariinaan immoo itti gubama. Maanni faayidaan isaa jedhan, maanni faayidaan shariinaa itti gubuu? Faayidaan shariinaa itti gubuu immoo gurraachessee cululuqsee bareechaa. Kanaaf shariinaan laastikiin itti gubamaa. Tokkommoo ammas koomantii jalatti kun laastikii waan argeen barbaaddu, goomman zaruma qofa irratti gurraachessanii jettee. Egaa hundinuu akkuma naaka goomman zara duwwaanis gubamtee bareeduu dandeessi. Egaa nuyi akkuma nuuf bareeddeen nutti siileffannee, obboleettii kiyyaa. Goomman zaraanis egaa hin bareeddi taanaan, warri kaanis immoo warri siileffattan mokkoraa goomman zaruma bicha irratti gurraachessanii jechuudha. Yoo siilofti ta'e akkasii hedduun keessan illee keessaan dhuftanii baay'ee tokko galatoomii jettaniittu, rakkoon qabu. Inshaallah isinumti laayikii naa godhaa viidiyoo koo irratti. Inshaallah yoo isin ilaaltanii laayikii gootan jechuudha, wama arge waraabaa gadhiisuun nama gammachiisaa. Yommuu ilaalcha hin qabaanne, yoo laayikii hin qabaanne immoo, egaa wanti asiin hojii hojjetaa, asiin viidiyoo waraabanii itti cinqamanuu fi hamma kana mooraalii namaaf hin kennu jechuudha. Akkasii maashaallah hanga ta'e ilaaltanitti bicate namni 3500 wayii ilaaleera. Na galatoomaan isiniin jedha. Akka kana laa ibidda argitanii giimiidhaan tolcha, maarasayyuu gubdee qoraanii qusatti jechuudha. Walumaa galattuu ibiddi qoraanii jala hin jiru, sanumaa guggubdee biddeen fatfattu godhaa jirti. Akkasii bareedduudha. Haadha keessanii bitaa, maatii keessanii bitaa. Ofiillee namoonni ofii galaaf karooratu hin qabaatinii bitannee keenya jettan bitatanii kaa'uun hin danda'amu. Maaliif? Ashawaansaa hin dhodhoohaa, gaafuma galuu jettu bitachuu dandeessu jechuudha ofii keessanii. Akka bitamee dheenii achumaan itti tolfamuu jalqabamuu qaba jechuudha. Yoo sana hin taane simmintoon isaa irraa sin jalaa itti babbaa. Akkasii namoonni immoo maatii keessanii bituu barbaaddanii birriinsaa birrii 3500 garaagarummaa qaba. Immoo eeleedhuma dhaabii taanaan eeleen hundi tokko miti. Akkasinni kun egaa isuma bareedaadha, kunoo isinuu argitaniittu. Akkasii namoota baay'eetu maatii keessanii, haadha keessanii hawwitu jechuudha. Kanaaf akkasilaa kunoo giimiinuu jalatti danateennaan jala haadhaarti. Giimiinuu laa kunoo kanatti gubdee. Akkas inshaallah hordoftoota koo, gatii isaallee isinitti meeraa, eeleen egaa kana fakkaatti. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa rabbii keessanuuf turaa. Laayikii godhaa, sabskiraayibii godhaa.